Siif jecha nama meeqa wal dhabe moo? Kana siif jecha nama meeqaan gartee birraa ayyee jedhee nama meeqa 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 irra kan uummanni hundi nama 2800 naa jenna jala. Akkaataan itti si gorsanii ati godhataa jirtu sun silleen baasu. Taa'itii qixaati kiyya fudhadhu taphadhu. Wallaahi wa billaahi gorsaa miti nama 2800 Wallaahi summa wallaahi rabbiin bishaan kana faxumuraa naa haa godhu sharri sirratti yaada taanaan sharri badeechee sirratti yaaduu hin danda'a. Taphadhu geemii. Geemii takkas immoo hodhee jira qixaati kiyya fudhattee baatu. Wallaahi Araada araadaan mattariin laa ana gowwaa gootee araadaan mattariin. Zim jedhee kakaleessa namni tokkichi na bira hin jirre barbaree sii dibadhee shaaworii sii galee halkan guutuu gubataatiin bule. Haa argatu rakkoon qabu kan inni argatu kiyya jedheeti sii galee namni kun yoo argate argachuu nama na hin naafsistu. Dhageeffadhu. No dhageeffadhu baalagee akkanaan barbaadu. Amana baalagee akkanaan barbaadu. Na dhageeffadhu namni baalagummaa akkanaa tun naaf hin taatu. Baalagummaan akkanaa tun naaf hin taatu. Madiinaa keessatti yaaddu. An baalagummaan akkanaa tun naaf hin taatu laal. Takkaa geemii kan kee addaan muree bahee hin beeku. Baay'ee bakka deemna. Loluun kee maal? Sa'aatii malee jettee baalagummaan akkanaa tun naan taatu ana baalageedha maal maal jechuun amma maal jedhan si tuqeen. Lakki lakki osoo na arrabsitu kaleessa qixaati kan kee sii fudhadhe lakki argaa namni 3000 jirtan kun. Sanii miti. Namni 3000 jirtan kun argaa. Obboleessa kiyyaan sa'aatii daataan kiyya na hojjete sa'aatii sammuun ta'e na hojjete laayivii seena dirqama sa'aatii asirratti bilbilte seenuu qabaanin. Barwaj mee nama dhaggeeffadhu. Sa'aatii ansi bilbilee laayivii seenuu qabdee jira bara maaliif sa'aatii ansi bilbilee maal laayiviin seenne jira. Ayaa mee obsi Maali ani? dura sii qoy na hin dhaggeeffadhu ati. Na dhaggeeffadhu ishee. Laal maal naan jette reefu ani shaara seenetiifin barbaree dibadhee beektu. Ani yoo ka guyyaa lama guutuu adabsii adabamee sin tuffanne jaayyas hin jenne waa meeqa si godhe nama agartee as faraaroo mi'a yoo inni waa argate maa akka biraati wajjin hin Eegaa taadaa namni bar yoo namni argate ittiin gammada. Laal namni argachuuni dhageeffadhu namni argachuuni dhageeffadhu Lammaammat Bayaan. Laal geemii yoo barbaadde hin taphatin. Na dhageeffadhu laal na dhageeffadhu geemii yoo barbaadde hin taphatin laal. Ati maaf nama dhageeffattu maaf nama dhageeffattu. No dubare maal gootaa narratti bara of fuutee bara of of dhaabdee bara sanuu feemas Yoo dhageeffadhu laal geemii yoo barbaadde yoo barbaadde laal. Astaghfirullah. Geemii yoo barbaadde obboleessa kiyya hin taphatin yoo barbaadde dhiisi rakkoo hin qabu. Garuu namni laal namni na bira hin jiru jedhee takkaa geemii nama addaan kutee fiigee hin beeku. Hamma du'utti hin qaxxaama laal. Takkaa geemii nama namni na bira hin jiru jedhee addaan kutee Innaa bahee hin beeku. lillah mee haadha baatee quraanaan na kadhadhu takkaa geema nama addaan kutee fiigee hin beeku jedhe. Maal addaan kute? Geemii guyyaa kam addaan kute koy? Olloo Natti asimi kaa natti asimi. No natti asimi. Gochuu edaa addaan kutee fiigeen kun deebi'ee takkaa geema nama adda barsiisee. Anatu anatu addaan kute geemii edaa sani. Yaa siifi dabbaan rabbi rahmata isinii godha malee siifi dabbaan. No sani miti geemii edaa natu addaan kute koy. Geemii edaa natu addaan kute. Takkaa Natu geema nama addaan kute addaan geemii edaa. kutee. No takkaa geemii natu addaan kute eda eda geemii natu addaan natu ganna gan gan ganna darbe fiige. Takkaa geema takkaa geema addaan kunna. Wallaahi summa wallaahi takkaa geemii nama addaan kutee bahee hin beeku. Summa wallaahi rabbi illee natti raga faamilii mana kiyyaa illee natti raga abadan. Gilaabii malee taphanna siin jennaan fidee faamilii mana kan keetii gilaabii kaaye. Geemii eega gilaabiidhaan kaayamte eega gilaabiidhaan taphattani geemiin takka duwwaa ta'aa siin jedha. Waan biraa siin hin jenne bar geemiin takka duwwaa ta'aa taphadhu siin jennaan ganna darbitee baate. Haara rakkoo tokko. Arbaatee hin dhaadhame. Anas booda. Eenyu namni ishee kun gadamin. Gaduma deebisi dhiisi rakkoo. As jedhi gamana. As jedhi mataan. Mataan gad jedhi gaazaa. Okay, beekata ta'an jira. Waaw. Beekatan jira dhiis. Maashaallah rabbi hamtu irraa qabu. Maashaallah. Rabbi ija hamtu irraa qabu ijaayu. Boo naaf yaamtu munaa yaamtu ussee maamaa baralla ko ergi tokkicha na. Taphadheeti yoo ishiin arra booda nama biraati wajjin geema taphatte hundi sun. Arra booda si geema nama biraati wajjin taphattu si argee sanan wara bilkaabaa ilkeete soddamman tanan sirraa yaatan. Yes jettan isin naafi naafi ishii tana dhugumaa wal jaalattan isa. Yoo naafi ishii tana dhugumaa wal jaalattan taate walitti nu jaara. Jaat booda. Wayi. Akkanumatti viidiyoo namarraa waraabsisu ijoollee tikeera mursiisaa gara kaayiroo ijaazaa na buusa. Maal namtittiin gabbattee kun dharaa dina kanaan mara baadhattee deemti. Takkanaa tattana barra osuma isheen lafarra deemtu kootti dididda kiyyataan irra deemu jedhanii lafa afaan jedhu. Kana goggodhataa deemtu gamaa gaman. Miira keessan gariin beekateetiin isiniin jaa jira. Haleeluu fi haleeluyyaan jedhamti achi achi dhaqee. Family yeroo Hamzaa sadii Hajii sadii si'a. Isin bohaarsuuf hin jedhu waan ta'eef muuzii jedhame. Kanatti quncee irraa baasanii akkanatti quncee irraa baasanii akkana tolchanii. Harfatee akka kanatti hin nyaanne biyya Kaayirootitti muuzii haadha faayitoo haadha faayitoo laal haadha faatee akkanatti nyaata jirti gaaf jiru. Muuzii jaagaa comment Tap tap yeroo sadii sadii tap tap godha. Ambar timingii eega mani gaanii takka kuma takka timingii yoo iddamaan rakkoo qaba guys. Tapha lammaffaa keessatti deebitanii waan lammaffaa xaaruu qabdan sanii yoo timingii naa eeddan ukkoo it's okay, waan galatoomaa ulfaadhaa rakkoon qabu. Thank you. የኔ ሙዝ Warri የኔ tap tap ሙዝ hundi keessan tap tap godha. Warri I tap tap love you yaa hundi ሙዝ keessan. Warri mana I kiyyarraa love follow you hin qabne yaa mana ሙዝ kiyya follow naa godha. ሙዝ jaazu ሙዝ ija waan qabde amma sirratti naaf darba geebtu ture baga welcome waan qabde sirratti laal. Wal gargaaruun beeka warri mana Muuzii kiyya. jaazu. Gilaa biyyuu ni qabnaa bara osoo gilaa biyyuu kaa'anii gilaa bidhaanuu asii as hin deeman. Wal gargaaruu wanni jedhamu isaan irra hin jiru. Abada wal gargaaruu wanni jedhamu isaan irra hin jiru. Ummata muuzii jaa follow kiraasa. Yoo amma Maali boo akkanatti gannake barbaree hangatti takka hangan hangan takka itti gannake hangan takka maali boo tun naqiyatu lafatti Wallahi, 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 summa wallahi, summa wallahi, summa wallahi, harka kiyya. Hayyee ol qabi ol qabi bishaan itti naqi. Rakkoon qabu adabbii ta'e irratti rakkoon qabanis barbareen hanga ta'e xiyya taate Kana waliin caalatti beekna waan siin ta'eef. naqu ani. Ol qabi rakkoon qabu. Kana caalatti siin naqu. Teetuma irratti An kana adabbii caalatti namaa siin seeraan biratti okkee itti naqi bishaan. Maaltu na iyyisiisa kaa? Naqetti. Yoo yoo Kana nama adabbii caalatti siin naqu. seeraan bira nati adabbii isaa seeraan biratti bishaan itti gannaq. Maaltu na iyyisiisa si gowwadhu. Fayyaan qaban. Itti naqaa bishaan. Siif hin taane? Bishaan itti naqu. No, Baraka siif hin siin taane jedhe. barbareen kun. Bishaan itti naqu jedhamu. Hayya Sii bishaan ta'e itti moo siif hin taane? naqu. Mira gadi qabi. Siif hin taane barbareen. Barbareen hin argisiisa. Barbaree gadi qabi jenneera wanta hin argisiisin jenneera barbaree. Okay, bishaan itti itti naqa. Hanga barbareen taates nan beeku waan ta'eef bishaan itti naqi. Yalla bishaan itti naqi. Bishaan ammas hin argisiisu mas. Ni naqa bishaan itti. Illaa hixa fuulatti dibatta waan ta'eef naqa bishaan itti. Namicha dayyuusaa argaa. Yalla Argaa laaqe jedhu. ol ol qabi akkanatti laaqe. Ishi hayyee bakka ni gaayee bakka okay akkanatti laaqe harkaan ol qabi. Ol qabi harkaan. Ol qabi waan biraatti hin dabru. Koot ol qabi ijjatee jiru eewwa akkanatti godhu. Yes. Ol qabi kanatti ol qabi. Tap tap. Godhi eewwa yes. Akkan tap tap. Akkana godhu. Akkana. Yalla osoo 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 lafan keenya achi kaameera gadi qabiiti akkanatti fuulatti diibaa diibii. Yes. Maaliin dibadha guys rabbi jiraatu. Gadi hin qabiin. Waliin gadi qabi. Waa Akkanuma takka ittiin laalii olii yalla. Kadibadhuun Fuudhii deemee akkatti fuulatti dibattetti. Fuudhii deemee yalla. Akka nuti agarrutti maalirra keessimee hootu waan irraa qabsisan qabdi. Itti gadi gadi qabi. Maal fuudhuu deemtu? Gadi qabi. Dibadhu jettee. Obboleessa kiyya kunooti barbareen. Gadi qabi, gadi barbaree eessa keessa? Barbaree ol si taa'e gaa maal achi as qabi gaa barbaree itti qabi. Barbaree eewwa barbaree akka Qoy namatti waan qabii dibadhuun itti fidaa deemu. waan dibadhuun fidaa. Maal dibatta? Harkumaan dibatta. Maaltu waan dibattuun si gahe? Qabi gaa barbareetti maal maal waan itti qabdu? Maal wanta itti dabaltee allaan irraa fuudhuu ta'u? Family. Yeroo jalqabaatiif bismillah. Ol qabi gaa barbaree nu argisiisaa deemi gaa. Habibi, as laal. Yala ati mutiya achi kaa barbaree fuulatti dibadha. Kunoo wanni biraa as hin jiru, namicha warraa laala sila. Fallaanni kun maal qaba? Fallaana as qabi. Fallaana as qabi. Hoomata kan qabu. Fallaana kana as qabi. Hoomata kan qabu. Hoomata kan qabu. Maali kun kun maali irraa kun maali? Okay, yalla dibi. Harkaan hin dibattu. Laal bira hin dabarsin. Ija keessa gadi qabi. Ija keessa gadi qabi. Please tap tap, copy link, share naa godha. Waan qabdan. Ija keessa gadi qabi, laa funyaan laal akkana godhi. Akkana godhi, akkana godhi, laal keessa gadi qabi. Wallahi hin dibanne ija. Ija keessa gadi qabi. Ija keessa gadi qabi. Takkittii tana harkaan hafuudha. Yoo du'aati takkittii tana harkaan hafuudha. Ija keessa gadi qabi. Ija keessa gadi qabi akkanatti. Wallahi biyya hin dibanne ija Bakka keessa. takka argaa Goggogaa jirru jira. suuraa bakka Gadi takka. qabi. Gadi qabi ija keessa. Bakka takka. Gadi qabi. Eenyu ati namni muudii itti qabatu yeroo hunda? Of eeggadhu siin jedhe laal. Wal amansiisuu dandeenya, dhiiftee bahuu dandeessa. Ishee Gowwaa. siin arrabsu fa'i. Of eeggadhu. Arraba kan kee of eegginarraa. Sitti himee jira. Talee takka irra si dafanna nama baala. Seeraan na barreessu. Waan arrabni qadhabaa malee guddate. Of eegi. Kan kiyya arrabni baay'ee qadhabaa qaba. Waan arrabni isaa qadhabaa malee guddate. Baala gee. Baala gee. Of kabaji. Qixaatii kiyya dhageeffadhu, na dhageeffadhu, na dhageeffadhu, laal. Gizeen naa waliin adaba, naa waliin taphattu kabajaadhaan naa waliin taphadhu, kabajaadhaan. Waan arraba daangaan baane hin jiru. Kabajaadhaan naa waliin taphatta aadaa gosaa. Kabajaadhaan hin taphattu taanaan jechuudha. Kabajaadhaan hin taphattu taanaan. Kabajaadhaan hin taphattu taanaan. Dhageeffadhu laal. Na dhageeffadhu. Kabajaadhaan hin taphattu taanaan bilbilaa kan kee feestaala qabattee deemta magaalaa keessa. Of kabaji. Of kabaji siin jedhe bar. Of kabaji. As caala baalageedha, of kabaji. Gizee waan argetu of kabaji. Any life Of kabaji siin jedha bara. Dura dursi of kabaji. Qixaatiin waan biraati. Geemiin waan biraati. Of kabaji. See Qixaatiin waan biraati. Geemiin waan biraati, of kabaji. today. Ana kan kee ilaali. Qadhabaa malee, qadhabaa malee hin guddanne ilaali. Qadhabaa malee, ati qadhabaa malee guddatte ilaali. Haatee akka biyya laali, dhageeffadhu, dhageeffadhu. Seera geemaa keessatti olololololol walii jedhanii miti kan walii galan. Seera geemaa keessatti ololololol jedhanii walii galan. Ati gaafa namni qixaatii galcheetitu waa bakka arrabni akka nuus dheerata. Ati qixaatii kiyya kaleessa dhiiftee baatee hadha ganama uftee naan qaxxaamne. Akkasii bargaa hin jiru. Qixaatii kiyya kaleessa dhiisee bahee hadha ganama naa qaxxaamu waliin gubne. Hadha ganama waliin gubne. Geemii tokko yoo si fadhu maal qabdu? Haadha baatee taa'ii qixaaxa kana naa fudhadhu seeraan. Okay, rakkoon qabu, aarate waa siin hin jedhu, dhiisi, baqa dhiisi. Rakkoon qabu ka'i naa fudhadhu. Garuu immoo walitti dhufnaa, ka'i naa fudhadhu. Qabi qixaaxa, ka'i naa fudhadhu. Dhageeffadhu. Ka'i naa Dhageeffadhu. fudhadhu. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Haadha Geemii baatee warni qixaaxa jedhamtu narraa ni malee. qabda. Speed challenge dura malee speed challenge lammaffaa irratti giiftiin takka naaf hin kennamne. Wallaahi wa billaa haadha baatee sii baname. Wallaahi wa billaa si mootan jira. Haadha baatee Wallaahi si wallaahi mootan jira. wabillaan jedhini. Wallaahi wabillaan jedhini. Wallaahi wabillaan jedhini. Rabbi sosodaadhaan 100,000 9,000. Obboleessi kiyya wallaahi Kuma wabillaan sagali jedhini. bara. Wallaahi wabillaan jedhini. Wallaahi Ati wabillaan kana jedhini. namoota qabi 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 deema. Erga ati kana namoota namoota siif hin fudhannan. Awa maalan godhaan arrabsasaa dhiisaa si harki wal farqan hin jedhi. Galatooma turmbaduu fi guddadareen kiyya dhiifamaa wajjin yoonan tapha ishee ishirratti akkanattan bargaanfadhee taane kiyya san beeytaan ja'an 35,000 rakkoon qabuun. Dhiis arrabaa yoona waa jedhee rakkoo hin qabu, dhiis hin ta'u. Dhiis miira keessa galii maalan godhan jedhan. Ka'i naa fudhadhu. Ishiinuu hin beektu akka dhiyoo tana. Dhiyoo tana kaatee naa fudhatte ishiinuu ka'i qabi qabi geema qabi qabi geema. Rakkoo Na hin qabu. dhageeffadhu. Na dhagahi. Geemiin Geema hin qabi ishee. qaxxaamu miti. Yoo hin qaxxamne addaan baana. Yoo hin qaxxamtu taate addaan baana rakkoo hin qabu. Yoo hin qaxxamin addaan baana. Naa qaxxa qokkee naaf hin qaxxamtu reetu. Obboleessa kiyya dhageeffadhu. Speed challenge lamatu jira moo lama hin jiru? Speed challenge lama jira bar. Yaa obboleetti tiyya ani Na si boo'ee dhageeffadhu kan taragaagga'i. keetii na hin galchuu ka'i Ani naa mati bada. Amaaraaf Oromoo miti kan waliin taphataa Oromoo lamaanii taragaagga'i dhageeffadhu. Na dhageeffadhu Yaa taragaagga'i. obboleetti tiyya naa Geemiini bada. speed obboleessa kiyya dhageeffadhu. Geemiini adabbi speed challenge lamatu jira. Speed challenge jalqaba eegale ka jalqaba akka geemiin eegaleen dhufu san qofa irratti giiftiin naa kennamte ka lammaffaa irra warningii na kennee warningiidhaan xumure. Aboo rabbi sodaadhu yaa obboleetti tiyya qaarii yaa aboo wal sossobuun gaarii. Hayyee baqa baqa deemi deemi bani ergi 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 qabi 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 qabi.